Aboo aboo tolchaa. Aboo meetaa yaa. Jeetiin dhufee si durumaa ati yoo na galfatte malee dhufuu jetteetiin an akkasitti achii ga'u taalee as ga'e. Ogguun as ga'u kunoo hidda dhuufuu harkaan na qabachiisanii akkan na teessanii. Ani harkaa bara bakka biraatu dhaanii qabda. Bakka biraa qaama kana bichaa ogguu lafaan na dhaamsanii beekaa cakalee irra kalee cinaacha na cabsan. Miilli wanta na tumanii. Barree fuqafii waa qafii mee. Hidda dhuufuu kana keessa. Haa. Haa haa haa. Caccabsee na nyaate lafee ani hin jiru ani hin jiru yaga ani hin jiru kukkutee na nyaate cuwwaa cuwwaa jetti. Kalaas wantaan jira kunoo bakka manaasii kadhadhaa olii dhiiga irraa hiisanii mataan kiyya guutuun jiruu nan qabu. Faayoo bira. Ana cufatee ni nisu yaa waraana. Ah. Way akkamiin ta'a kunoo kun na cufatee jira yoo amma silkiidhaa taanaa kun takkitti naa ta'u walitti na cufatee ganna biraa deema mataa guutuu diriirgame yoo. Ah. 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 Yaa dimmata abbaa gargaarsaa atummaan rakkame atummaan rakkame uummanni irra deemee na biraa deeme. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ah, ah, yaa abbaa furmaataa, malee namni furmaanni qabu hin jiru kunoo jarri dhiiga narraa facaase, amriin hundi harkuma kee jirti, asumaan rakkame. Arabtichi kiyyalleen kan irra dawwale, anaa mataan dhawame jechuudha keenyaan dalagaa isaati jecha akkana cal jee na biraa kutee miti. Yoo narra booda qe'ee dhaabbadhe. Yoo na qeetee dhufee udaan tokko siraa dhiigana anaa fayyaa hin qabne. Mataan dhukku lallabuu hin danda'u. Anaa deengatti ammaa maa sirriitti hin dhiqee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Way amriin inumaatu way ana Umar Yusuf. Jalan. Faayo. Maal amriin tun? Ani akkanumatti dhufe. Gadaa kiyya. Akkanattiin itti dhufee miti bara. Gurbaa maal tokko na godhe. Anan maal kana ol seene. Ilma namaa mee gurbaan kun ifiifuu dhiigan qabu cora namatu hin qabu lammii Oromooti. Oromoo na fakkaatee yeroo gara qabu dhiiguma keenya qaba. Abbaa isaatillee takka abbu torba lakkaa hin gaafanne. Gurbaa kana mee Oromoon akkamitti Oromoo akkana gooti? Eenyu kun kun isin jabiyyu? Anan beeku. Faayo natti. Eh? Natti mi isin jabar? Hin beeku ree Gurbaa namaa eenyu kana godhe? Eh? Eenyu kana godhe? Ana Qaamni qofa seeraatiin sitti ol dhufe. laala mana dhageessa. Yoon qaama mootummaa gabbeessin fidee Qadiyaan baatu beekadhu. Gurbaa nama akkana godhe. Dafii malla sana faaya. Mee mucaa kana. Oromoo. Gadaa. Mansuur. Haa Mansuur. Haa saahibu. Haa guyyaa tokko jira nyaanne. Haa ndiyo dhiigaa jabaasi. Haa guyyaa tokko jira Yoo ndiyo nyaanne. isaanii yaalaan ajjeese. Lamallee miti tokko jira nyaanne. Yoo ndiyo isaanii yaalaan ajjeese. Haa? Dhiigaa jabaasi. Huddumaa keessa uwwiti. Hudduu dhahichaa fi qalatominsa dhiigaa gara na deebi'e. Haa? Dhiigaa gara na Way deebi'e. ana ilma Umar Yusuf. Boo mucaa gosallee qabaachuu baatte na qabda. Ilma Oromoo qabda. Ana ilma Oromoo. Akkam mee namni Karaa na daawwattoota keenya. karaa na karaa na na cimuu bahin. Wa hin beekaa. Asii na wanta na Yaa tola. Aboo tolchaa. Aboo meetaa yaa aboo. Meetaa. Sanuu muka inumaa muka Itti gadi, itti gadi. Dhaabbanni muka jimaatiin si keessaa fuudhe si keessa kuta kunis. Isaanii na direera. Eh? Isaanii kana cabcab na godheera. Waay ana. Mee laala yaa hordofu. Maqaa kee ilkeedhaatiin maqaa mataa keessa kan na gadira. Oromo kanaanillee keessa gadi hojjetu mataa isaa. Mee lammiin Oromoo akkamiin nama akkana goota? Isi isi Eh? isi. Himi suma akkam godhe. Dhiini isarraa bu'e kun si nyaachisuu ta'a. Waan lafatti akka bu'e kana. Kunoo maali? Eh? Kunoo maali? Isaa yaa. Hawaasa gaduma sa taa'uu dandeessu mataa qabsi jira. Na beeytee ati garuu. Eh? Na beeytee. Na beeytee haa tola. Gadaa Muhammad. Eh? Gadaa Muhammad. Ani moo. Eh? Aboo keessan kaa'uun hin beeyne. Aboo Way kana jiru na jira kana. Aboo gadaa. Mataan kee way keessa shirra jiru jira. Isi na cibsini. Eh? Isi na cibsini. Haa. Na cibsini. Lokoofsi cabsan fakkaatti. Karaa dharra. Sin dalagu. Yoo si buqqe ammoo si deebisaaf hin jedhu. Dharra. Maal isa sitti? Ana wantaa na dhawan. Ee akkana. Ati Seeda wayaa. Mukaan na cabse. Mukaan na cabse. Kanaan akkas godhe. Hara. Maal kana kabiraati? As baasii siin jee barkata. As baasii gubbaa manatti galtee jaarsattee ta'e sun. Ha jaarsa kee ha duraa gartee. Ha si dhamdhamsiise san. Manuma yaala naan deemu. Manuma yaala naan deemu jaartiin Gurbaa dura gartee wanna jaarsa Jaartiin akkana qabu gootee. Mana yaala Si naan si deemu. gadi eessa kute manni? Fidi. Aanee jaalalaa bakka inni Nahidi. As baasi. As baasi aanee jaalalaa. Nahidi. As baasi. Way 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 lammii. Kamsuu kijaa nahidi. Carqii. Ni balleessanii duuba kanaanis jira. Dhiiga qaba. Dhiiga qaba. Hin galtu yaa. Hin galtu yaa tolaa. Dhiiga kiyya akkanatti irraan tani tiruu fakkaate. Tiruu fakkaate. Gadaa kiyya mana yaalaa naan deema. Aboo Gadaa kiyya mana yaalaa naan deema. Hordoftoota keenya. Gadaa kiyya namuu Anamrii tanallee quban qabu. Gadaa kiyya Akkuma tana dura viidiyoo tana dura isinii gadhiifnetti. Waan biraa takkaaf hin dhufne. Isinillee daawwattanii jirtana fakkaatte. Miyyoo manguddummaa yeroo jalqabaatiif wajjin teenye. Aanee jaalalaa ta'e gartee. Hiika. Naaf jettee tolaa jirtu jechuun manguddummaa ta'e. Isiin akkamitti gurbaa kana gartee gadhiiftaa jetteetti. Niin as hin dhufneen. Isiin deebinaan jettee amma fiigaa dhufe. Akkuma tasaatiin Waan fiigaa biraa dhufee dalaga beeku. jeen dhufne beekadhu. Tola. Saree uumaan tana dhufte. Uummanni dhiiga saree sammu. Dhiigni kiyya duraan dhiiguma saree ta'e yoon booda lubbuu mana keessa. Sareerra hojjaa ta'e boo. Hangana duuba namni akkamiin nama akkana godhu. Osoo Somaaleen jiraachuu jira hoo bareessoo biyya Arabaa. Himii isin jabarsiisu. Isiin akkanuma dheertee maa dhaabbatti? Somaalumatti dhiiga keenya akkana dhiiga sareedhaa godhani. Duuba isii bira si dhiisee walumaan tana. Du'aa si laaffisee wani isii si bira dhiisee kuteef aaneen eessa kutee manni. Rarroo bakka biraa jirtu namaan dubbadhaa ta'uma Somaalee saniin adda Somaalumatti dhiiga keenya akkana godhan malee bakka biraa bakka biyya takka. Waan Eeshiyaa tana biraa tana boodee kan ta'in. Biyya lamaan tana biyya dhiiga saree ta'e malee biraatii miti. Ammaas akkasuma kiyyaas karaa kiyya godhu jira. Yaa boo dhalaan tubbarisin maqaan keenya ta'u faayoo naan jette isa. Dheengadda faayoonis bakka deemtu dhalaan faayoodha raaduma eegee dhiiga. Dhiiguma namaa gad naqu malee. Maanta nama numa yaalan Dhiiguma namaa gad naqu. Reefuun tana rabticha kiyya dawwaleetiin irra dawwalee sagalee nama bichaana jalaa qabe. Haa dalagaa isaatii fayyee. Afaan Oromoo ol nadhee afaan Oromoo dubbadha jee afaan Oromoo ol nadhee. Asirratti si jawwaalli mee. Dhawameetiin jira kun olaa. Hammaam wadii tocha hammaam sanii acha siyaa mera biraatiin refernoota biraa si qaba. Rakkamoo wantaa kanarra kun. Rakkamoo wantaa kanarra naa dawwalee. Arabticha bira naa dawwalee qaba kanaan. Rakkamoo yoo keessaa qabaatte telefoona keetiin deemuu rakkamoo kana. Yaa waan illee beeyte wanti keessaa baafatte. Kan hojii yoo jala kaase raabuu yoo jala kaase hojii. Dhiisi akkasumatti yaamtu keessaan qabu. Ana. Haa tola akkanas godhani. Dhiisi akkasumatti. Arabticha jaarattiin warra. Articha maal jettani? Awwanni dhufaa dhageessu Ummaa namni siin dhageessu hin jiru. Hammaa umar kibsi hammaa lama biraa. Awwan maa marii kibitii dhiisi naa Musteefaa badii waan biraa timi. Musteefaa sanaa si keessa gaafsa. Musteefaa sana bitaa si walaa moo ni taate. Way. Hin kaasu hin godhu. Hin tokko ammoo nama akkana godhu. Ana jedhan kaa. As maa gad deemsa? Baatee harri kuttuun hin jirtu laan banaa taatullee laan cufuun qabdi. Har takka harri dheetu hin jirtu. Amma mootummaa qaama seeraa si fidee ta'e gurbaa haa wallaan ta'e. Goone isuma barbaadde. Ana jedhan kaa inni. Warra dhiisuu kunis. Raqama biraa raqama lamaan irratti. Sabni aboo dhiisuun irraa kunis. Ana isaa baannaan Ati maal kana kam du'uu danda'u qabda? Anuma mataan kanaan dhudhee. Kanaan dhudhee. Kananiin harkaa bara bakka biraatu dhaanii qabda. Bakka biraa qaama kana bichaa ogguu lafaan dhadhaamsanii beekaa cakalee irra kalee cinaachana cabsan kalaas kana. Miilli soyyaa hin maanta. Miilli wanta wanta na tumanii. Barree fuqafii waa qafii mi'a. Hidda dhuufuu kana keessa. Muka kanaan na tumanii. Sitti namni. Bakka kana na gajjisanii dhimmaas isaa fi isiin beekaa. Hayoo. Jilba kanaan narra deeman cinaachuu kun tokko. Duuba isiin ammaan tana. Mataa isii kan akka yoo falaxee osuma tanaa tana. Awoo yaa jaartii jeetiin dhufee si durumaa ati yoo na galfatte malee dhufuu jetteetiin an akkasitti achii ga'u as ga'e ogguun as ga'u kun hidda dhuufuu harkaan na qabachiisanii kan na teessisanii jechuudha isaan. Yaa sitti nan bifne. Duuba ammaan tana hara manaa yaalaatiin siin deema. Amma kaameeraa keessa viidiyoo tanaa viidiyoon waraabu jirta moo akkanumatti. Viidiyoo si waraabu. Rakkinuma kiyyaa Si waraabuun viidiyoo si waraabuun kaameraa immoo wanni fi daawwattoonni arguu qabu waan kana. Laa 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 nam tokko arguu hin qabu waan kana nam tokko gadi hin baasin. Ani isa isiinis tan sirtuu miti yoo si deemeetiin galee. Isa harreen nu kutee hordofanii jiru. Faayoo baanaan yaa tarabbi jallise maallaqa waan isaan haasama geessine godhate gurbaa kana deema mana dabbi yalla deem fidi deem ammatti garte fidi. Yoo.